dhageessaniittu obboleettiin Sa'iidoo isheen Jarman jechuudha. Obboleettiin Sa'iidoo isheen Jarmanii reebamuu ayyuutiif waan isheen jette. Anaaf Sumayyaanii waluma faana mari'anneerra. Anaaf Sumayyaa wal faana mari'anneerra reebamuu ishiitiif garuu itti. Garuu akkasin turre kan nu mari'anne ishee kanan turre. Sumayyaa garaa laafe malee sila ani arraba ayyuu sun akka kutamuun barbaade. Isaanii kan isheen waan argi ohaasoftu kan isheen nama arrabsitu kan isheen kabaja nama dhoowwitu kan isheen mooxamtu isaanidha. Kanaaf arraba ishii sana naakutiin jedheen ture ani. Kan wajjin mari'annis kana ture Sumayyaa faana. Anuma tokkollee hin rukunne itti Sumayyaan. Anuma tokkollee ta'u rukutiin biraa deemte maaliif garuuyyuu kan mari'anne akkas tureeyyuu. Qirna jedheera chuma jechuudha. Naantaani hammanuma rukutte hammanuma haasofne hammanuma walii galle hammanuma mari'anneeyyuu shuma kana mari'anneeyyuu kanumaayyuu shuma kanuma qofaadhaayyuu ani ndaami viidiyoo osoo hin taane viidiyoon ammama miidiyaa irratti bahee maal godhamaa miti jette. Garuu ammas wanti hafu hin jiru. Silaan viidiyoo malee miidiyaa malee arraba shiisan. Bismaarichumaan illee waraanteetta ta'e. Mirir jettee jirte jechuudha. Bismaarichumaan illee waraanteetta ta'e. Na baay'ee tokko nuni ishee kan hin barbaansaanu deebinaa deebisteetti. Sanuu Jarmaniin dhuftee anaa waa godhuudhaafi deebinaa deebistee jirti. Jarman dhuftee deebinaa deebistee jirti. Dhuftee waan godhuudhaafi. Intala akkamii akka taate nama dhibdi jette bar. Intala akkamii akka taate bakka. Baay'ee waan jedhe maama jechee isheen jette arrabsitu iyyuu na ajaa'iba. Lawaanni yaam ayyuuni baatee jirte jechuudha kaleessa jara harkaa ballatteetti. Yaa Sumayyaa garaa itti laafe. Sumayyaatu garaa itti laafe. Angaraan jabaadhu jette na azansiisanii. Yaa'u ayyuudhaan kaleessumayyuu asaazanyeetteen fuula ishiin na ilaaltu na mararteen fuula ishiin na ilaaltu. Isheen sun immoo akkanumatti waxaxeedha jedhanii dhiisanii ishee sana jechuudha. Innaa baay'ee tokko aartee jirti jechuudha. Ammallee taanaan ammallee amma isheen gadhiistee amma isheen keessa buqqaatee keessa mana qaramtee achi baatutti waan tokko hin dhiisu jetteenna. Sumayyaadhaan immoo adaraa kee obboleessa kiyya sirka jira. Adaraa kee obboleessi kiyya sirka jirachaaniirte jechuudha. Gaa'ila isaa ho'aa bareedaa sana keessaa bahee obboleessi kiyya ammallee sassaabamee hin galle jechaarte jechuudha. Isheenii yeroo viidiyoo kana waraabde Sumayyaa jalaa mucaan fudhatamte hin dhageenye natti fakkaata. Yaa'u Jarman jirti mitiire erga viidiyoo kana waraabdee kaatee dhaga'uu dandeessi. Yaa'u garuu baay'ee rakkisaa ta'a ga'amma laalii walloluun isaaniin oolu obboloonni walloluun isaaniin oolu meebii immoo dhugumatti yoo kuni karaa ittiin jara araarsamu ta'e gara tokkotti fidu. Beekoni garuu mucaa fuudhanii kaanii akkanatti mucaadhaan akka yaaddoftee dhuftee araaramtu gochuu jechuun immoo mucaa hin beeku anan hin beeku jechuun gara dirbadhu beekonee midii waysi waaqni araara isaanii haa fiduun jedhaan karaa olis karaa gadis isheen hin bultu har'a hin bultu isa immoo barbaannee dhabnee jedhan mana inni itti galu dura iddoon itti galu beekna edaanni mana jijjiirrateeraa jedhan. Iddoon mana kireeffatee ta'e mana ijaarratee ta'e I don't know manuma isaa jedhan. Iddoon duraan jiru hin jiru. Amma immoo iddoon jiru hin beeknu. Bilbila isaa immoo cufaadha. Jedha jechuudha. Sun immoo Umaris akkuma obboleessa isaaniiti miti. By the way garuu Umar kan aadaatiin natti fakkaata. Innaa dubbatu iyyuu akkisteedha. Haadha Seedoofaatiin akkistee taallachedha gaafa Sumayyaanii mana sana dhaqxe akkistees jedha. Akkisteen immoo aadaadha. Akkasidha. Garuu maqaan isaanii jettan Anwaariif Seedoon obbolaadhuma tokkumadha mataan isaanii tokko jechuudha. Anyways kana yoon jedhee asirratti amma tokko immoo waa'ee Oosheerraan haasaa kan Ooshees baay'ee tokko na dhibee jira. Anamma Ooshee nama abbaa manaa buniitti ga'a. Buni nama akkattiin salphattee dayyuusni suni salphina hamma kana mataatti baattee fincaan fincoofte. Inna maaltu isa sheemiin hin qabu dhugaa waaqa hin saalfatu. Saalfachuu jechuun sheemiin isan qabuun jedhani haati manaa koo akkana illee iyyaatee jechuun abbaa manaa koo akkana salphate miidiyaa irratti maal jedheen as baaru gaa jechuun istiil haala sinumtu
baay'ee nama sheemessa jedheeni bar ijoolleen moo maa jedhu seetanii adaraa kee bunii ofirraa hiikii isheen salphattuudha siin nusi salphisti hiiki si jalatti fincoofti komantee achi jalatti argitanii hiiki baqa hiiki siin taatu ishee amma maal jettee adaraa kee tokko rabbumaan kadhatte adaraa kee gara miidiyaatti achasiin infideeni miidiyaarraa achi fageessi uuzu billaa itti muuti baqa komantii ooshee jalaa fa'a ilaaleen ooshee si reakshinii isaayyuu ilaalee shishishuun jennaan dhiisee ramoo akkamii hin hiikee'u ganaan araaramanii innoo waan araaramanuu fakkaatu jechuun amma kottaa ka dhugaa haasofnaa serious amma gara jireenya keessanitti isin deebisee isin haasofsiisa waa'ee ooshee kanaan qabe amma fakkeenyaaf isin obboleessa keessanis haa ta'u obboleettii keessanis haa ta'u haadha keessanis haa ta'u abbaa keessanis haa ta'u isin faana wal lolaniiru anis keessan jira haadha koo haa ta'u abbaa koo obboleessa koo wattee barmaatii koo keessa abbaan ta'e ana faana lola qaba garuu namni wayii immoo ormi wayii itoo dhufe asuma iddoo teetti taphatee tumee maal jedheeti gadi namicha sanarra ngorta garaan kee hin danda'u garaan kee moo ila hin gubattamma inni yoo dubbachuu baatte ila hin bobaata maaliif dhiiga keessanatu boba'ama jechuudha na siif inni kan waloltan ko ormi akka itti taphatu miti siif inni waloltan already waloltan garuu obboleessa keetii abbaa keetii haadha keetii fira haadha manaa keetii abbaa manaa keetis ormi garuu jechuun sittin dhaga'amu yuun jedhan ooshee harraa kan inni itti kokkolfee basha'ee bakka inni ishee sana fuudhuuf bakka gara murateera moo akkamitti basha'aa jira ree oosheen hin jedhe bar ishee fatee haa dhufte sana riilii bakka fuudhuufi bunii hin barbaadu jechuudha bakka deebi'anii hin araaraman jechuudha moo akka garaa waa'ee godii bunii salphattuun kun nama maa itti as jeeti afaan ishii kanaan dhuftee nu arrabsiti gaama afaan ishii amma achi gaatee amma sitti nutti bandi gaafa dhuftu immoo irraanfanne seetee jechuudha fincaan ishii yoo isheen komantii fincaanii malee hin barreessina gaafa isheen buniin dhuftu komantii fincaanii ayyuun illee akkuma ciniinnatti ija ishii barbadaa gootee jettetti kan hidhamtee haftee kan shiumaa umiti sheeumaa umiti siniin jedha dhumarratti garuu rabbii Sa'iidoof Sumayyaa haa araarsu sababuma godhee haa araarsu mucaa kana sababa godhe silaa ijoollee nama araarsiti ijoollee kana sababa godhee haa araarsu Sa'iidoon illee yoo achi dhufeera ta'e baga nagaan dhufee silaa viidiyoo isaan dalagan haala isaan viidiyoo isaan dalagan isinii galeera amma fakkeenya viidiyoo Sa'iidoon kaleessa dalagee gadhiise jechuun kaleessa dalagame jechuun miti viidiyoon sun kaleessa waraabame jechuun miti isaan harka turuu danda'a fakkeenyaaf amma ayyuunfaa Sumayyaa ayyuunfaa buniinfaa kaleessa akkas ta'an yoo ta'e kaleessa waraabame jechuun miti waraabama isaan harka turuu danda'a akka Sumayyaan haasoftetti jechuudha harka turuu danda'a kanaafuu Sa'iidoon dhufeera yoo ta'es baga nagaan dhufee waan na araarsu.